Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u dhaggeeffattoota koo har'a kutaa sadaffaa lola afuuraa waliin ilaalla. Yeroo darbee waa'ee haxxummaa seexanaa ilaalle bal'inaan. Haxxummaa seexanaa maal akka ta'e akkamittiin gara namaa akka inni dhufu ilaalleerra. Isa kanarra hin deebi'u kallachumaan yuutuubii irraa argattu waan ta'eef. Kanaaf har'aa boqonnaa 6 Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti jiru irraa kaanaa jechuudha. Duraan dursinee dubbifanna. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessa biyya lafaa isa dukkana keessa jiru kana seerratan macca hafuurota hamminaa warra bantii waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabnaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Daqiiqaa tokkoof gadi jennee Waaqayyoon kadhannaa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Abbaa yeroo kana nu laattee ati ulfaadhu. Nama si dhaggeeffataa jiru gargaari. Ati gurra isaa banii fi lola afuuraa keessa jiru maqaa Yesuusiin haa mo'atu. Nama kana gargaari. Anaanis na gargaari. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Phaawulos akkas jedha iddoo kanatti. Lolli keenya nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti jedha. Egaa wallaansoon keenya wallaansoo afuuraati. Lolli keenya lola afuuraati jedhaa jira malee diina hin qabdanii jechaa jira miti. Diina namaa hin qabdanii jechaa jira miti. Diina namootaa qabna. Diinni namootaa jiru. Diina namootaa irra garuu diina seexanaa diina afuuraatu caalaa jechaa jira malee. Hojii ergamootaa boqonnaa 19 yeroo darbee ilaalaa turre keessatti akka namaatti Demeexiroos diina jabaa Phaawulos ture. Akka inni wangeela lallabne gochaa ture. Akka inni hidhamu gochaa ture. Akka inni ajjeefamu namootatti naqaa ture. Akka namaatti diinni isaa Demeexiroos ture. Akka namaatti diina qabda. Garuu gooftaan akkas jedheera. Diina kee yoonni beela'e nyaachisi. Yoonni dheebotee obaasii jedha. Kakuu haaraan diina kee jaalladhu jedha. Maatewos boqonnaa 5:44 irratti gooftaan diina kee jaalladhu jedha. Diina kee jaalladhu. Yoonni beela'e yoo nyaachisii jedhe. Diina kee jibbin jenne gooftaan. Amantoonni kakuu haaraa diina namaa qabna. Diina namaa garuu jaallachuudhaan moona. Isa si jibbe jaallachuudhaan moota. Isa si ari'ateef kadhachuudhaan moota. Isa hamaa sirratti yaadu qajeelummaadhaan moota. Isa si hatu arjummaadhaan moota. Kun lola kakuu haaraati. Lolli afuuraa meeshaa afuuraatiin lolama. Meeshaan afuuraa meeshaa Waaqayyooti. Meeshaan afuuraa jaalala. Meeshaan afuuraa nagaadha. Meeshaan afuuraa arjummaadha. Meeshaan afuuraa amanamummaadha. Meeshaan afuuraa walii dhiisuudha. Kanaaf lolli keenya foon qabeessa wajjin miti kan Phaawulos jedhu. Foon qabeessi nu loluu dhiise miti. Diina dhabne miti. Garuu foon qabeessa dudduuba eenyutu jira isa jedhudha. Gooftaa Yesuusiin Phexros Maatewos boqonnaa 16 irratti gorsuu barbaada. Ati dhagaadha. Mana koon sirratti ijaara edda jedhee booda gooftaan achi siqee utuu hin tureen Phexros. Gooftaan waa'ee du'a isaatii gaafa ni dubbatu. Bukkeetti isa qabee Yesuusiin gorsuu barbaade Phexros. Umuriidhaanis guddaa waan ta'eef Yesuusiin gorsuu barbaade. Phexros ergamoota keessaa umuriidhaan jabaadha. Umuriidhaan guddaadha. Yeroo waamame iyyuu. Haadha manaa qaba ture. Mana amaatii Simoon dhaqee amaatii Simoon Yesuus kaaseera. Kanaaf Yesuusiin akkuma eegoo isaatti ilaaluu barbaadeetu kottee dheesse. Bukkeetti qabee gorsuu barbaade gooftaa. Maaliif duutaa jedhe? Du'uu hin qabdu jedhe. Ati nu du'uu hin qabdu jedhe. Phexros amalli isaa nama dhiba. Na gooftaan Yesuus akkas jedhe. Seexana nanaan duraa turi jedheen. Seexanni Phexros miti. Duuba Phexrosiin garuu seexanatu dhaabatee jira. Nama si lolu duuba seexana dhaabatee jira. Nama si falmu dudduuba seexana dhaabatee jira. Nama si arrabsu duuba seexana dhaabatee jira. Seexanicha ifadhu namicha miti. Seexanicha keessa seexanicha dudduuba dhaabatee kan arraba sitti baasaa jiru. Namicha duuba kan dhaabatu seexan. Kanaaf lolli kakuu haaraa lolli afuuraa nama faana miti.
Isa namicha jiru keessa, isa namicha keessa jiru faanadha. Seexana faanadha. Lolli keenya yeroo hundumaa agaanintoota faana. Isa kana haasa'e Phaawulos iddoo kanatti. Egaa heraarkii yookaan immoo sadarkaa afurota hamminaa kana tarreessee kaaya. Akkuma sadarkaa afurri qulqulluun sadarkaa Waaqayyo ergamoota isaatiin hojjetu. Waaqayyo Abbaa, Waaqayyo Ilmaa, Waaqayyo Hafuura Qulqulluu, ergamoota, hangafa ergamootaa jedhee tarraa'ee jiru. Seexannis heraarkii qaba. Heraarkii isaa xiqqoo laalla. Heraarkii seexanaa yookaan immoo sadarkaa seexanoonni jiran asirratti Efesoon boqonnaa 6:12 irratti Phaawulos tarreesseera. Isa kan akkati bartuun barbaada. Inni jalqabaa jedhee rulers Ingiliffaan yookaan immoo aaleqoochi warra aboo qaban jedha. Arkoons jedhamu kun warra afaan Giriikitti arkoons warra jedhaman. Arkoonsiin kun warra alaqoota ta'anidha. Hangafa ergamoota seexanaa jechuudha. Seexanni tokko. Ishee kana dhaggeeffadhaa. Seexanni tokko. Isaayaas boqonnaa 14:12 urjii ibsituu nana ture. Urjii ibsituu nanaa jedha. Urjii ibsaa ture seexanni. Hisqeel immoo sagalee bareedaa qabdaa jedha. Kanaaf koortee jedha Hisqeel 28:18 immoo kanaaf koorte sagalee keedhaaf koorte simboo uffatte olaantummaa agarsiifte jedha. Isaayaas immoo barcuma kee teessoo sagararraarran kaawwadha jette ati yaa urjii ibsituu jedha. Akka urjii ifa ture. Hangafa ergamootaa ture. Yeroo sana Ingiliffisaa Lucifer jedha. Lucifer ergamoota hangafa ture. Worshippiidhaaf waaqeffachiisuudhaaf meeshaa bareedaa sagalee bareedaa qaba ture. Urjii ibsituudha ture. Aangoo guddaa qaba ture waaqa irratti. Seexanni tokko aangoo kana waaqarraa fudhachuudhaaf waaqa irratti lola jalqabe. Olii gaddeemee ergamoota goyyomsuu jalqabe. Waaqayyo irraa aangoo fudhanna koottaa jedhee sossobuutti ka'e ergamoota. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 irratti gaafa gad darbatame jedha Daabiloos. Jawwichi gaafa darbatame tokko sadaffaa urjiilee gannaqe. Tokko sadaffaa inni jedhu sun ergamoota waaqarraa tokko sadaffaa ergamoota waaqayyoo fudhatee kufe jechuudha. Harka tokko fudhatee kufe. Seexanni tokkodha. Alaqaa immoo qaba. Daani'el boqonnaa 10 gaafa guyyaa 21f afurri Faares isa mormaa ture. Kadhannaa Daani'eliin gaafa qabaa ture sana hanachitti argamee Daani'eliin falmaa ture. Arkoonsii kanadha. Yookaan immoo alaqoochi ruulersii kanadha jechuudha. Warra aboo qabu jedhaman keessaa isa tokko hangafaadha. Hangafa isaaniitti dhaqe Daani'eliin mormu. Biyya Baabiloon keessatti, biyya dukkanaa keessatti, daangaa seexanaa keessatti Daani'el in kadhata. Daani'el si'a sadii jilbeenfata. Dukkana daddoonsu. Waaqa tolfamaadhaan guutuu daddoonsu. Kadhachuun ulfaataadha. Guyyaa 21 guutuu soomee sagade nyaata fo'amaan nyaanne jedha Daani'el. Gaafa kana Waaqayyo ergamaa Mikaa'eliin erge jechuudha. Hangafa ergamoota seexanaatti hangafa ergamoota Waaqayyo erge. Bakka Luusiferiin yeroo seexanni gad darbatamee bakka seexanaa kan fudhate Mikaa'el ergamaa waan ta'eef hangafatu dhaqe jechuudha ergamoota keessaa Daani'eliif. Sababiinsaa Daani'el dukkana keessa dhaabatee kadhata. Gaafa inni kadhatu ifni tokko waaqatti ol ba'aa ture. Daangaa seexanaa keessatti ibsaa ibse. Ergamaan Waaqayyoo iddoo ifti jirutti dhaabatee lola. Dhaggeeffadhu. Akkuma xiyyaarri dirree irratti bu'uu barbaadu sana ergamaan Waaqayyoo loluu gaafa dhufu magaalaadhaaf, loluu gaafa dhufu waldaadhaaf, loluu gaafa dhufu biyyaaf nama irra dhaabatee loluu barbaada. Biyya Baabiloon keessatti ergamaa Mikaa'el kan inni loluu danda'e Daani'eltu ifa tokko qaba ture. Achii ol ifni Daani'el irraa. Bakka dhaabbii argadheera. Daani'el irra dhaabadhee biyya kanaaf nan lola jechuudha ergamaan Waaqayyo. Waaw! Yeroo ati kadhattu, yeroo ati sagalee Waaqayyoo keessa taatu, yeroo ati seexana jabaattee loltu,
ergamaan waaqayyo mana keerra dhufee dhaabata. Ifa argadheera. Iddoon dhaabadhu argadheera. Iddoon irratti lolu argadheera jedhee dhufee sirra dhaabatee lola jechuudha. Sirra dhaabatee biyyaaf lola. Sirra dhaabatee sabaaf lola. Sirra dhaabatee amantootaaf lola. Nama kadhataa yoo taate sirra dhaabatee lola ergamaan waaqayyo. Dukkana cillimii keessatti gaafate kadhattu ifni tokko gara waaqaatti ol ka'a. Ifa sanarra ilaalanii dhufu ergamoonni waaqayyo. Ifa sanaan da'eeffatanii seexana loloo jechuudha. Beektee ergamaa Mikaa'el dhufee afuraffaa isiin sana seexana isa jabaa sana isa aangoo guddaa qabu sana silxaan isa jedhamu sana harkoonsii sana dhoqee daandii dhaabatee lolee jechuudha. Lammaffaa harkoonsii taanee yookaan alaqoochii taanee kan jiru awutooriitiidha. Akka Phaawulos jedhetti awutooriitii yookaan silxaanaa toora jedhaman. Warri kun immoo gooftummaa warra qaban jedha Phaawulos. Gooftummaa warra qaban. Seexanatu jira tokkoffaa irratti seexanatti taanee ruulersiitu jira yookaan immoo alaqoochi warra jennutu jira alaqaatu jira alaqaatti taanee immoo warra aangoo qaban awutooriitii jira jechuudha. Isaan kun immoo aangoo warra qabanidha. Hangaba seexanaa sana seexanaa ergamaa isa guddaa seexanaa jalatti warra hojjetanidha. Filamanii muudamanii warra hojjetantu jira. Heeraarkii qabu. Heeraarkii qabu. Sirriitti sansalata qabu jechuudha. Seexanoonni akkuma ergamoota waaqayyo. Kanaaf silxaanaatiin kun eessa jiraatu yoo jettee isaan kun seexanni gaafa darbatame samaayii sadaffaa bakka teessoo waaqayyooti samaayii lammaffaatti darbatame. Phaawulos namni tokko samaayii sadaffaatti ol butamee jedha bakka teessoo waaqayyootti ol butamee jedha samaayii sadaffaa iddoo teessoo waaqayyooti. Samaayii sadaffaarra ture seexanni waaqayyoo wajjin gadi gaafa darbatamu seexanni qaxxita boollatti lafatti qileetti miti kan darbatame. Samaayii lammaffaarratti darbatame jechuudha. Bakka teessoo waaqayyooti samiirratti darbatame. Samiirra utuu balali'u ergamoonni isaa samiirra utuu balali'anii Addaamiif Hewaaniin gaafa mukicha nyaachisan immoo dhaggeeffadhu. Addaamiif Hewaan lafarratti aboo qabu turan. Bineensota irratti aboo qabu, biqiloota irratti aboo qabu, waan hundumaa irratti aboo kennamee fi lafa kana irratti mootiin lafa kanaa Addaam ture. Seexanni qilleensarraa dhufee lafarratti karaa Addaamiin kuffiseetu Hewaaniin nyaachise Addaamiin gaafa jannataa ariisisu lafa kana irrattis moo'ee jechuudha. Amma seexanni samii lammaffaadhaa lafa kana irratti moo'ee jira jechuudha. Argite? Silxaanaatiin kun warra samiirra ta'anidha jechuudha. Samiirra amma hin darbatamne seexanni samiirra ganaadha mul'ata Yohaannis keessatti. Yoo waaqayyo nu gargaare gara fuulduraatti mul'ata Yohaannis hin bal'inaan ilaalla waan ta'eef. Amma seexanni samiirra jira hin darbatamne samii lammaffaarraa gati. Ganaa gadi gatama. Ganaa qilleetti gatama. Ganaa waggaa kumaaf hidhama. Ganaa achii kaasee immoo gaanamitti darbatama. Amma garuu samii lammaffaarra jira. Alaqoonni isaa immoo isa faana jiru. Argite? Alaqoonni isaa isa faana jiru. Silxaanonni isaa isa faana jiru. Ajaja dabarsuuchi ta'anii isaan. Ajaja kennuuchi ta'anii isaan. Garee sadaffaan akkas jedhama. Warri power of the darkness የጨለማ ገዢ ወረ jedhama. Warra የጨለማ ገዢ ወረ jedhama. የጨለማ ገዢ dukkana warra uffatan. Warra samiirra balali'an warra kun. Warra kanaan Kiraatoos jenna. Warra samiirraati. Samiirratti hojjetu. Kadhata namaa qabu. Jireenya namaa qabu. Qilleensa faalu. Haala qilleensaa faalu. Waan hundumaa samiirratti kan jiru hundumaa hojjetu isaan. Isaan kun aboo warra qaban miti. Garuu samiirratti hojjetu. Alaqochi ruulersii jira ittaansee warra aboo qilleensarraati. Aboon qilleensaa kun keessumaatii kadhata namootaa qabu isaan. Jireenya namootaa qabu isaan. Qilleensa faalu isaan. Addunyaa kana qilleensa addunyaa kana qabanii jiru. Qilleensa addunyaa kana faalanii jiru. Aboon qilleensarra. World power of the darkness. Garee afraffaan. Spiritual force of evil in the heaven and in the world.
Koosmookiraatoos jedhamu. Samiirras lafarras hojjetu. Koosmookiraatoosiidha isaan. Warri silaa kiraatos. Afaan Giriikitti arkontaas, kiraatos, koosmookiraatos jedhamu. Arkonsiin ruudarsiidha. Silxaanaat warra jennu sana. Alaqooch warra jennu sana. Sorry. Warra raboo qaban. Ittaanee gooftummaa warra qaban. Arkontaas. Ittaanee warra samiirra seerratan. Warra kadhata namaa qaban sana. Warra qilleensa faalan sana. Kiraatos. Inni afuraffaan lafarras samiirra balali'anii warra hojjetan isaan kun immoo koosmookiraatos jedhamu. Koosmookiraat iddoo hundumaa jiru gaasaan. Baay'ina qabu gaasaan. Warri kun qilleensa faalanii jiru. Warri kun dachee faalanii jiru. Warri kun galaana faalanii jiru. Warri kun addunyaa faalanii jiru. Samiirra balali'u, ergaa samiirraa fudhatu, lafa irratti hojjetu jechuudha. Lafa kana irratti hojjetu jechuudha. Dhufanii lafa kana irratti nagaa balleessuu, dhukkuba facaasuu, hammina facaasuu, jalina facaasuu, dhiiga namaa dhangalaasisuu, namni akka wal nyaatu godhuu, tokkummaa namaa diiguu, iddoo kadhannaa dhaqanii dadhabsiisuu, akka ittiin kadhanni si godhuu, si laaffisuu, cubbuudhaan si faaluu, wantoota adda addaa warra godhan kun warra samii lafarratti hojjeta jechuudha. Taraa wattaaddar jedhamu. Koosmookiraatoos irratti hojjetu jechuudha. Egaa namoonni tokko tokko seexanni shindu'aa jawwichi du'eera jedhudha yeroo faarfatanii dhageessu. Hinduu ajimoota jawwichi du'eera, bulchi du'eera jedhanii yeroo faarfatan biyyoo nyaate diinni koo, figgim jedhe diinni koo, sichin ka'u du'eera yeroo jedhan dhageessaniitu. Hinduu seexanni. Afurri hinduu. Yaaqoob boqonnaa 4:7. Seexana diina keessanii mormaa isinirraa fagaata. Waaqayyoon waammadhaa isinitti dhiyaataa jedha. Lola fuuraa keetti kana baruu qabdu. Seexanaan mormaa isinirraa fagaata. Waaqayyoon waammadhaa isinitti dhiyaata. Argite? Yeroo mormitu seexanni shimbaqata. Sirraa fagaata. Yeroo waaqayyoon waammattu waaqayyo sitti dhiyaata. Hammuma seexanni sirraa fagaataa deemu waaqayyo sitti dhiyaataa deema jechuudha. Yeroo baay'ee fakkeenya tokko fudhadha. Fakkeenya tokko. Namoonni yeroo qalii qalan, namoota yeroo ayyaana waggaa falaalaa yeroo qalii qalan, sangaa kubbisanii gaafa qalan, namni 10 qala yoo ta'e, namni tokko dhaabatee ulee qabatee isa qalamu foon kana eega. Allaattiirraa, sareerraa eega. Inni eeguun jiru taanaan inni qalu gatii gahu. Hin guurti kaa. Sareen guurti. Allaattiin hin guurti dhufte. Kanaaf namni sun ulee ol qabatee dhaabatee eega. Mee ilaalaa. Gaafa ulee hirkifatee dhaabatu saroonni dhufanii jala nammanii taa'u. Foon ilaalu. Hin kajeelu. Butuudhaaf. Gaafa namichi ulee ol kaasu immoo hin baqatu. Seexana gaafa ifattu hin baqata sirraa. Gaafa cal jettu dhufa. Yeroo maqaa Yesuusiin jettee irraa ariitu sirraa fagaatu. Gaafa dadhabdee raftu dhufaniiru. Abjuudhaan sitti dhufu. Namaan sitti dhufu. Karaa addaa sitti dhufu. Sitti dhufu bakka. Si ol dhufanii si gaadu. Naanna'ee si gaada. Phexros immoo akka leenca beela'ee jedha. Sarraa Phexros 5:8 immoo akka leenca beela'ee seexanii naannoo keessan naanna'ee aada jedha. Hin aada. Si argachuudha. Kanaaf mormaadha. Mormaadha. Seexana hin mormina. Waa'ee mormuu ifachuuf sentanii mormuu ifachuun adda addadha. Ifachuun maqaa Yesuusiin ba'i keessaa jennee isa ifannudha. Fagaadhu jennee isa ifannudha. Mormuun garuu hojii isaati. Hojii isaa mormina seexana. Hojii isaa mormita seexana. Jibba isaa jaalalaan mormita. Nama jaalalaa yoo taate seexanni sin jaallatu. Jibba facaasa waan ta'eef. Seexanni hattuudha. Namaaf gaafa arjoomtu seexanni hin jaallatu. Hattuu waan ta'eef. Amanamaa gaafa taatu seexanni hin jaallatu. Hattuu waan ta'eef. Nama dhugaa yoo taate yoo dhugaa dubbatta ta'e seexana mormaa jirtati.
Waaqayyoon deeggaraa jirta. Seexanaan mormaa jirta. Seexanni mormu jechuun abbaa sobaati. Yohaannis boqonnaa 8:44 seexanni sobaadha. Abbaa sobaati. Yeewushata abbaas ነው ይላል. Abbaa sobaati. Abbaa sobaa kana dhugaadhaan mormita. Dhugaa dubbannee mormina seexana. Yoo dhugaa dubbatte seexana mormaa jirta. Yoo dhugaa hojjetaa jirta ta'e seexana mormaa jirta. Yoo dhugaadhaan jiraataa jirta ta'e seexana mormaa jirta. Mormaa inni jedhu waan inni godhu hundumaa hojiidhaan mormita. Jireenyaan mormita. Seexana. Ifachuun garuu maqaa Yesuusiin jettee ifatta. Mormuuf ifachuu adda baafadha. Mormuun hojii isaati. Ifachuun immoo aakshiniidha. Yeroo sanatti immidiyeetilii ofirraa kan ittiin ariitudha. Sokkeette. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Smith Wigglesworth guyyaa tokko jedhe. Smith Wigglesworth namni the father of faith namni jedhamu sun. Abbaa amantii jedhama. Baay'ee nama amanudha. Nama hin barannedha. Nama waa tokko tun baratiin haati manaasaa ispeelingii barsiiftee qubeessa barsiiftee baayibilii dubbisuu duwwaa danda'a. Waa biraan dubbisu namichi. Waa biraan dubbisu. Gaafa tokko jedhe waa'ee seexaneeffachuu irratti. Utuun dhaabbadhee konkolaataa eeggadhu jedhe dubartiin tokko mana ba'aa jirti jedhe. Sareen ishee duukaa ba'ee jedhe. Sareen dubartittii gaafa duukaa ba'u dubartittiin maaloo deebii buchuu deebii saree koo deebii jettee kadhatti jedhe. Sareen dide eegeraa sama duukaa deemanii konkolaataa yaabbachuuf jetti dhumarratti takkaama lafa dhiitte hin galtoomma gaafa isheen jettee lafa dhiittu sareen eegee of jala buusee fiigaa manatti gale. Seexanni lakkaa akka sareeti jedhe. Yoo kadhatan isheen yoo ifatan malee nama keessaa ifattaa maqaa Yesuusiin jedhi mormii. Seexana ifadhu yeroo hundumaa. Ifadhu. Hojii keedhaan immoo mormi. Qulqullaa'ii. Waaqayyoon fakkaadhu. Galaatiyaa boqonnaa 5. Galaatiyaa boqonnaa 5. 16 warra jiran sana piraaktis godhi. Ija hojii afuuraa salgan sana godhadhu. Seexanni naannoo kee dhaabachuu hin danda'u. Atiimoosferii kee keessa jiraachuu hin danda'u. Qilleensa kee qulleessi. Ganama ka'i. Ganama ka'i qilleensa kee qulleessi. Of fuulduraa kukkutti ganama ka'i. Cheenii kee kukkutti ganama kee cheenii isaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ammas waa tokko isiniin jedha. Seexanni gaafa halkan kaatee kadhattu. Gaafa barii kaatee hojii isaa diigdu. Akkasitti biradhaan. Nama tokko ajjeesuudhaaf safara keetii, ollaa keetii, qeensatti dhaatee ajjeesuudhaaf utuu inni gototaa jiru maqaa Yesuusiin gaafate jettu gadhiisee baqata. Hattuu waan ta'eef hattuun poolisii arginaan waan qabdu lafatti harcaaftee fiiddi. Seexanni akka hattuu waan ta'eef gaafa si argu ati nama dibamedha. Gaafa sagalee kee dhagahu maqaa Yesuusiin gadhiisi gaafate mana keessaa jettu naannoo keerraa waan qabu sana waan guuree deema, waan hatee deemu, waan saamee deemu sana lubbuu ajjeesuuf ka'e sana gadhiisee baqata. Dhaggeeffadhu qaba. Erga gadhiisee baqatee fagoo ga'ee booda galagalee ilaala. Eenyuun harkaa baase? Eenyuudhaan nama harkaa baase nama kana? Lubbuun ajjeesuu jedhu kana eenyutu harkaa baase jedheetu galagalee ilaala. Yeroo ilaalu si arga. Isa booddee sitti xiyyeeffata jechuudha. Lola walirraan cinnees irratti banuu jalqaba jechuudha. Dhukkubaan, qorumsaan, karaa ijoollee, karaa hiriyaa, karaa ikonomii, karaa baay'ee sitti duudhuutti ka'a. Hin lolta taanaan jabaadhu loli. Hin lolta taanaan cimii loli. Akkuma seexanni jabaachaa humna haareffachaa bulu atis humna haareffadhu. Humna kee haareffadhu loli seexan. Gadi jedhiin seexana. Loli ganama ka'i. Loli halkan ka'i. Loli tsomaaf sagada keedha. Loli seexan. Lola afuuraa loli. Bara kana yoo lola afuuraa lolti malee baricha hamaadha. Keessa darbuu hin dandeessu. Baay'ee bara hamaa keessa galleerra waan ta'eef. Lola afuuraa. Waaqayyo gooftaan humna kee haa jabeessu. Galanni isaa haa ta'u. Efesoon boqonnaa 6:13. Efesoon boqonnaa 6:13.
guyyaa hamaa sanatti ittiin mormitanii dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaasa kan Waaqayyoo guutummaatti dhadhaa'edha. Waa'ee guyyaa hamaa isinitti hima. Guyyaa hamaa. Maaliif kadhanna? Maaliif soomne saganna? Maaliif wangeela dubbifanna? Sababiin isaa guyyaa keessaa guyyaa hamaa tokko jira. Guyyoota kee keessaa guyyaa hamaan tokko dhufa. Guyyoota biyya lafaarraa qabdu keessaa guyyaa ati dandeessee hin kadhanne tokko dhufa. Guyyaa ati deeggaraa dhabdu tokko dhufa. Guyyaa ati sireetti galtu tokko dhufa. Guyyaa ati dhukkubee nama sii kadhatu dhabdu tokko dhufa. Guyyaa rakkattee garatti baatu tokko dhufa. Lafa ol citaan, lafa bineensa gidduu, qoraatti gidduu guyyaan ati galtu guyyaa hamaan tokko dhufa. Kana tarra kadhattuu guyyaa sanaafidha. Guyyaa sanatti cimtee dhaabachuudhaaf, guyyaa sanatti jabaattee loluudhaaf, guyyaa sanatti jabaattee dhaabachuudhaaf har'a cimuus sirra jira. Har'a kadhachuus sirra jira. Har'a sagalee Waaqayyootiin guutamuus sirra jira. Guyyaa hamaa sanatti akka dhaabattaniif jedha Phaawulos. Guyyaa hamaa sanatti. Guyyoonni hundumtuu nuuf hamaa akka ta'an beekamaadha. Efesoon 5:16 irratti baricha bitaa guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif jedha. Garuu guyyoota keessaa guyyaa hamaa caalu jira. Guyyaa sanaaf qophaa'e. Guyyaa sanaaf qophaa'e. Gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa hamaa tokko isa mudate. Borfannifamuudhaaf gaafa jedhu Luqaas 22:42 Geetesamaaniitti gaafa inni kadhate. Guyyaa hamaa. Guyyaa baay'ee inni muddame ture. Muddama akkasii muddamee hin beeku gooftaan gaafa sana malee. Bor fannifamaa, bor itti gayyisamaa, bor qullaasaa dhaabataa, bor gonfoo qoraattii uffataa, bor siqaayii arga waan ta'eefarra muddamee cimiin keessa galeetu, ciniinsuwamaa keessa galeetu Geetesamaanii iddoo jedhamutti kadhata ture. Ergamoonni isaa immoo hin rafu turan jedha. Phexros faan rafu. Yesuusin kadhata. Guyyaa hamaa sanatti. Muddamee kadhata. Utuu muddamee kadhatu jedhe. Luqaas dafqisaa akka coccooba dhiigaa lafatti xop jedha turedha. Yeroo muddamtan fayyuma dafqitu. Dafqan jiree dafqa namni muddamu. Muddama cimaa keessa namni galuu baay'ee dafqa cimaa dafqa. Akka seenaan jedhutti waraana addunyaa lammaffaa keessatti mucaan tokko gaafa xiyyaarri qilleensarraan boombii darbatu, gaafa lafarraa dhuka'u, gaafa hundumtuu gubatu, manni gubatu, abbaa haati biraati ajjeefamanii lafatti deebitu dhabdee mucaa durbaan tokkodha. Baay'ee muddamaaf cinqatii keessa gaafa galtu dafqi ishee keessa ba'eetu dhiigni fuula ishee irraa cocobe. Dhiigatu fuula ishee, dhiigni ishee kun akka dafqaatti dhiiga fiile jedhama yeroo sana. Dhiiga tif jedhe dhiigni keessaa. Dhiiga dafqaa. Gooftaan Yesuus akka kanatti dhiiga dafqaa caccabse. Hin fiile dhiigatu keessa. Dafqa ta'e. Guyyaa hamaa sanatti ergamoonni rafaniiru. Phexros faa kadhachuu hin dandeenye. Namni isa deeggaru hin jiru. Namni dhaabatee jabaadhu jedhu hin jiru. Guyyaa hamaa sana. Lolla fuudhaa kanatti loltuuf guyyaa hamaa sanatti akka qophoof ture. Phaawulos akkas jedhe isa lammaffaa Xiimotewos 4:16 irratti akkas jedhe. Gaafa yaa'ii duratti dhiyaadhee falmadhe sanaa hundumtuu na buusanii malee namni na bukkee dhaabatee na jabeesse hin jiru jedha. Guyyaa hamaan Phaawulos dubbatate citii garaa isaa Xiimotewositti hime gaafas. Sababiin isaa ergaa Xiimotewos inni lammaffaan dhuma irratti barreeffame du'itti murtaa'ee Neeroonis akka ajjeesu gaafa baru seenaa kana barreessee ji'a 4 booda kan inni mormaa citee waan ta'eef. Iccitii kana dubbata Xiimotewositti. Guyyaa hamaa sanatti hundumtuu na dhiisanii namni na bukkee dhaabatee na jabeesse hin jiru. Mana murtiitti dhiyaatee kiristaanonni inni kaleessa tajaajilu hundumtuu baqatanii tajaajiltoonni isa baqatanii qofaa dhaabbatee falma ture. Namni wabii ta'ee isa baasu illee hin jiru ture.
hundumtuu dhagaatti guuraa, hundumtuutti dubbata, hundumtuu sarrabsa, inni kaan hin kabala. Asiif achi ilaalee nama dhabe. Asiif achi ilaalee fira dhabe. Nama isaa dubbatu dhabe, nama gara isaa dubbatu dhabe Phaawulos. Waaw! Guyyaa hamaa. Hundumtuu na dhiisanii, hundumtuu si dhiisa gaaf tokko. Guyyaa hamaan hin dhufa. Guyyaa hamaa sanatti garuu gooftichi si jabeessa. Kanaaf Phaawulos akkas jedha achirratti. Hundumtuu na dhiisanii. Gooftichi garuu na bukkee dhaabatee na jabeesse. Afaan leencaa na oolche jedhe. Gaafa sana leencatti laatamuuf ture, ajjeefamuuf ture. Gooftichi garuu gidduu galee dhufe. Gidduu siif haa galu Waaqayyo. Gooftichi gidduu galeef dhufe Phaawulosiif. Du'aaf isa gidduu galee. Goofticha na oolche malee gaafa san du'an ture. Guyyaa hamaan tokko hin dhufaa bara kee keessatti. Guyyoonni hamaan tokko hin dhufu guyyoota kee keessatti. Yaa nama na dhaggeeffattuu guyyaa hamaa sanaaf qophaa'i. Har'a kadhadhu. Har'a galaana qadhu. Har'a sirriitti keessi kee yoo cime malee. Miilli kee jabaate yoo dhaabate malee. Guyyaa hamaa sanatti loluu hin dandeessu. Kanaaf Phaawulos guyyaa hamaa sanatti dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaasa kan Waaqayyoo guutummaatti dhadhaa'edha. Guutummaatti dhadhaa'edha. Wayitittaanuu mi'i lolaanni kan Waaqayyoo kun immoo maal fa'aadhaa jennee tokko tokkoon siccinee ilaalla. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, Waaqayyoo gooftaan isin eebbisu. Maaddii Waaqarraa warri jaallattan namoota kaaniifis sheer godhaa. Namoota kaaniifis dabarsaa. YouTuubii kana immoo sabiskiraayib godhaa guddisadhaa. Waaqayyo gooftaan isin eebbisu. Eebbifamtaniittu. Yaa gooftaa nama si dhaggeeffate kana eebbisi. Ayyaana kee baay'isii fi lola hafuuraa lolee mo'achuu akka danda'u isa gargaari. Harka qabii isa gargaari. Bara hamaa kanatti isa gargaari. Guyyoota hamaa keessa jiru kanatti isa gargaari. Nama kana ati jabeessi. Bineensa isa nyaachuuf jedhu harkaa baasi. Maqaa Yesuusiin harkaa baasi. Humnaa dabalamuu fi ayyaana dabalamuu fi dibannaa dabalamuu fi nama kana gargaari. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen, ameen, ameen.